Rakkoo qabu biraa. Hin aarin kaasaati miira kan seenirree obboloo maal isa? Ma jechi kee kana daran na aarsuu na aarsuu deemaan jechaan nan tuttuqinan. An tuttuqaa jechaan danda'u. Waan fedhe hin obsa jechaan nan tuttuqinan. An nan tuttuqin jechaan. Family sadiin baay'isa farstiin kunis. Way waan isin qopheesse osoo beekte. Maal loo qopheessite? Martuu xiqqaa waan an sii qopheesse adaban an si qopheesse. Wallahi. Taruma takka si waamuu taruma takka. Naa himi sin adabaani. Naa himi sin adabaani an baddu ture. Maashaa Allah jeelu. Maqaa kana akka ilmoo teetiif baaftuun si godha. Eeggadhu. Ilmoo gisa dhalte ciiluu itti akka baaftuun si godha. Gar amma amma amala ammoo amala natti eeban. Singee barmaaruu gisa rahmata godhaniifis. Wallaahi laziimu. Raamata hin beektu. Mucaan rahmata maqaa namaa qofaan beeka. Si jecha qaataa keessaa baasanii isaan toliis. Eega quufamu. Eega quufamu raamatni. Raamatni gisuma dura ture bar. Abaaboo abaaboo lama faamili. Kaxaggabuun kasalachaachoo በኋላ abaaboo lama. Ayyee tarraq injiin ammas. Martuu xiqqaa thank you. Hundi keessanuu Ibroo Shaggar. Martuu xiqqaa maal? Waziin. Maaltu siin ga'e? Ganaa hiriira ba'anii feeru. Footoo isaa akka qabatanii firii firii jalla firii firii jalla firii firii jechaadha. Family sadiin baay'isa. Sadiin baay'isa family. Jeeluu jeeluu jeeluu. Saboo dila kan hunda family qabu. Mucaan kee kaduraa eenyu maqaan callaa? Jeelaan. Intala nan gaafattu. Intalti wayi. Haati Feeruzaa jettiin yallakkii Feeruzaan hin ta'uun jechaa ni jira. Aboo ababoo abaawonni sadiin baay'isa. Lakkii Feeruzaan diina teenyaa inuma hin ta'uu maqaan Feeruzaa kuni. Haati immoo Feeruzaa jettee gaggamu. Ati kajeelaan jettuun jechuudha. Subhaanallah. Way mee na dhiisi yaaboo. Wallaahi callaa yoo harka kannite sin dhiisa. Badhee. Wallahi harka ni kannaa speed challenge eeggatanii osoo hin ta'in normal irra siifaa kannan. That's it. Maaliif naan hin geenye? Challenge wanta kun geemaa miti. Speed challenge yoo hin taane hin barbaadu. Akkam irra laalta It's a deal Filima between akkanaa dhiisi. not you wajjin. Badhee. Sikkee Eh? boss. Habtaam godha family. Abdiin muratinaa isin jeetiin jira. Wallaahi adabbii isaa tan hunda adabbii takkaan ta ta irraanfachiifnu godha. Sii ni dandeessa. Ni danda'an. Ni danda'an. Na obsi na obsi. Family isin abdiin kutatin anarraa. Ittiin. Never give up t-shirtii jooffadhaa jiin. Abdiin kutatina. Aboo brother. Sin adabu osoo itti urman adabamin biraa jira. Hay! Way ammayyaa dadhe, way ammayyaa dadhe, way kalee waan ati na goote adabbiin dhumaa san irratti obsi. Wallaahi haa dhumu. Haa dhumu. Maal? Yoonaan shinshinnii sitti hin keenye, oksiin billaa yoonaan shinshinnii sitti hin keenye, ruutii. Wallaahi ni agarta maaliif kaleessa namni taphachiisee miti. Maqaa ilmoo callaa moo ka hangafaa Jeelaan. Ka hangafaa. Tatti aantu yoon Feeruzaan. Ara faamilii kanatti masaaqaa nu godhani. Jeelaanii fi Feeruzaan. Sikee. Dhalaa lama dhale hananti dabalaaf. Sikee. Thank you bro. Speed challenge na eeggadhu jiraatti. Irraa horee baasaaf isumaa'u. Obsi. Astaghfirullah al-azim. Yoon shinshinnii sitti hin keenye jallaa. Eeggadhu. Yoon an saddeeta sitti hin hiine badhaaso. Asiin itti gad lakkiseeti bar xiqqoo na kabarte jennaan asiin itti deebise akkatti akkam jeen riyyaan dhageesse adabbii takkaffaa. Bakkuma taa'u jirtu kana ruumii irratti ruumii teetiin naan hin gahu bishaan fiddee fitti ganneeta adabbii lammaffaa kaatee hellee naa taphatta. Calliyyee Harka harka ni qagaadhaa. Deemmachuu miti. Callarraa hin kara caaltu si jijjiiran saayibni kee. Hellee. Sadi sadi. Kaleessa badhaatu si godhatin jiraar. Rakkoon qabu. Badaanesh. Sadiin baay'isa. Sadeeffaa sadaffaa faamilii tiyya naaf faarsita. Bishaan kanaami. Kanaa Kanaami bishaan. Kanaa miti. Burcuqqoo jettee amma yaadee jijjiirta. Afaan hin banin gaa. Billahi burcuqqoo hin jennu. Maal jette? Haayilaandii guutuu. Faamilii haaraa sadiin baay'isaa. Thank you Feriyee. Thank you. Thank you family. Wallahi thank you. Haayilaandii fiddee firaneet akkanatti. Si galee? Okay. Hin sossootu ammas akkanumatti teessee harkuma qofa akkana qaqqabdee dhok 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 dhok. Wallahi billahi burcuqqoo jette. Haayilaandii hin jenne inuu burcuqqoon tanaa burcuqqoon fira siina oolchaa. Yookaan hin adabamuu feetee. Okay, burcuqqoon jee. Burcuqqoon jee. Burcuqqoo jettee. Yaada jijjiireetiin jira. Khalaas. Kanaani burcuqqoon. Burcuqqoon tanaa miti. Hin fadhu yaada jijjiireetiin jira. Haayilaandii na godhu callaa. Yoo Hin haayilaandii. godhu haayilaandii fudhadheetiin jira burcuqqootti hin fudhadheen. Illee taphadhu gaafa jiru duuba. Banadhu. Abaaboo lama faamilii. Kai hajaaltu tiyya asa daaru wallaahi. Kai. Badhaatu. Aboo badhaatu. Dhaggeeffadhu. Hin fadhu. Burcuqqoo jettee burcuqqoon tanaa burcuqqootti si fudhadha. Burcuqqoo hin fadhu. Hin jenne burcuqqoo hin fadhu. Abaaboo takka namni biraa. Adabu moosiin naa dabu. Abaaboo takka nama biraa. Asee dabu moosiin. Ergan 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 adaba fudhadhee booda yaada jijjiirta. No hin fudhanne. Burcuqqoo siin hin jenne wallaahi callaa. Warri komantii barreessaaf mee deebi'aa komantii dubbifadhu komantii dubbisite. Ayyee burcuqqoo itti guuti. Wallahi lazim garuu jechuun guyyaa darba. Kanuma nagaa biyyaan kakadhu. Jechuun guyyaa darba. Arsee waan ture. Guyyaa darba. Mee istii maal fi goote illee ayyee. Asitti hin dhaqame. Asitti maal eeta akkanumatti ol qabiituma birciquma gaggaragalchi. Ol qabi. Gosh. Family sadii baay'isa. Awu bishaan akka hin dhiyeessin maamma fallaanaa konatti hin ta'in. Okay. Takka lama sadi. Iti keessa. Bay bay ni baate. Isin nam meeqa? Nam saddeet. Bay keessa. Bay. Naqi firratti. Bishaaniin hin baanu. Walaala. Wiskiin baatan. Bishaaniin hin baanu. Maaliin baatan? Leencaan baana. Ahaa. Helleen baatan. Kaatti taphadhaa. Haa helleen. Lakkii lakkii bishaaniin baana bishaaniin baana bishaaniin baana. Baa baa keessa. Baanii baatanii. Bay bay. Alhamdulillah. Xiqqoo taa'e. Rabbi sitti hin deebisini. Inshallah taachumaan sirraa balaa ta'e fuutee dhabama taatu rabbi si haa godhu. Gabbaye. Sila abu torbatti akka isin hin deebine yoo barbaadde helleen firraa baasuu qabda ture si keessa. Waan haa Akkam amma wayyaadha? Akkana gootanii Wayyaa amma. Eh? Amma na wayyaa jira. Amma dafna jee jira. Amma na cabee jira. Jeelaan waan sana keessaa baafne. Fayruu baafne keessaa. Ara faamilii faamilii taap taap godhaa taap taap godhaa. Baafne jirra keessa. Alhamdulillah. Bara amma meeqa? Garaa si nyaadhe waan qabu damoosise. Waggaa meeqa keessa? Obboleessa keessa burcuqqoo tokkaan keessaa utaalchise. Maamma Bayaanuu osoo dhufee ni baatamoo hin baatu osoo jee hin baatu. Burcuqqoo tokkaan keessaa baasa. Maaliif yaqiin wanni guddaan yaqiinummaa itti amanu. Amma harka inni kan moo kan nuti? Hin kan. Bro harka dhiiru harka kanuunis dhiirummaadhaa bar. Awwas fiichaalee jirratti akkanatti wanni jecha maal haafatu isaa? Akka dhiira dhiiraa godhattaa isaa? Iyya isaan dhiisi isaan dhiisi isaan dhiisi isaan dhiisi badde siin dandeenye anayyuu itti mara anaaf akka malee. Erga du'uusiiti. Sirriitti hafanii. Jama amma bayaan keessaa baasuu dadhabee. Maal jechuun darboota akka keessaa kullachee subhaanallah. Eessatti hafte firoo? Dhugaa keeti eessatti eessatti hafte? Isii baasuun naaf qeensa keessaa inni isii baasa. I am Muslim. Maqaan kee I am Muslim. Yoo kabajaa maqaa akka ta'u baratteen isin kabajaa nin kabajaa. Block waan jedhamu takkaa jira. Rahmatan taana jalatti nu oofin. Sadiin baay'ee okay family. Rakkoon qabu muslim. Maashaallah wallahi lazim. Daftee toobatta dhiifama sii godhe. Akkana dha. Toobaan jarjaraa tan. Maal raappu jirta qoy? Toobaan jarjaraa tan. Afoo itti godhe. Akkana dha. Rahmata godhuun sirrumaa bakkaa filadhuun. Naanni jira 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 wallahi. Hamzaa isheen beekaa furtuu keenya yeroo. Abaaboo lama faana. Abaaboo lama. Maammee King maxxansi maqaa kana. Sheekul eenyu baddeen Sheekul Yaqiin. Subhaanallah. Arrarraa kaastee Sheekul Yaqiin naan jaan jallaa. Harka Hamzaa Hajii seetti si jaan. Awoota kana namni biraa. Akka Hamzaa eenyu? Obboleessa kee malaaxaa jechuudha. Akka Hamzaa. Mee naa kursii ta'an irraa kee akkana jiru gartee. Taa ammoo zanni waliin kokorsinu. Abaaboo takka namni biraa. Hamzaa keenya assalaamu alaikum. Eenyu as tokko hortan. Maal jechuu barbaaddeetti Hamzaan akkana jaa Hamzaan akkana jaa. Wal inuma raamanni hin ta'uuf. Abaaboo biraa namni biraa. Hafuuran fadhu akkamiin irraa godha ayyaa. Mee amma asitti badiin tiyya maali? Wallaahi osoo badde afaantu naal bee afooytu jee kalas dhume. Maaliif fedha beektaa saahiba kiyya? Kaleessa tapha torba namoota himi. Sa? An tapha takkan si moo'emi? Arallee arallee sanumaa ta'u mee. Okay, protection na bira galfatu jirta. No. Adabbiin kaleessa si yaadachiisuuf fazakkir. Akka itti boochine yaadattami? Akkam kofiyyaan tu? Allah. Wuh, wuh, wuh. Jailu Fayiro. Jiime. Maqaa ijoollee teetiiti. Adeeratti nu laafi beeku. Jailu Fayiro. Hin jiru bar mucaan. Hin jiru. Waan san Garaa na gubanii amalan qabaa. Waan san Maqaa kana gizee hin dhageenye. hilolloocaan. Hilolloocaan hilolloocaan. Ni agartaa mitiidha. Akka aboo qoy itti aanu. Kanaan xirrii kan ka'e akka riikardi goote Fayruu jeyluu jettee ringitoon irra godhatta. Gizee namni dawwale akkasitti iyyiti. Rabbi umrii si haa dheeressu garuu isaa. Amiin. Amiin. Rabbi siif haa jiraachisu. Amiin. Barjinni musliimaa keessa jira gizee takka takka. Amiin Allahu amiin. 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 Garaa qabu sin beekaa yaa'u. Si lollooca malee. Ah. Bani haa boodee hafu. Amiin. Garan si garan si nyaaddeemi marrifaanin si tuqeemi. Fayruu amiin tan immoo dhugaa seeti asi sossee. Loogoo garaa kaanne mooti badhaasu. Ah. Wallahi. Wusta limsii si wayyu. Sitti hin kaayinimi. Haati. Haya badhaatu. Haya badhaatu. Biiznillaa googaraa sumatti haya. Rakkoon qabu caaltuu teenya. Obsi. An barboon bar. Himuu. Hubachiisee bar. Rabbiin gaafa kaasu nama kaasu namaan himuu jecha jiru hojiitti si jijjiirsee baran. Obboleessa akhiraa ka jaan suuqa akka kiyyaa kana kam ilaalta? Subhaanallah. Duuba rabbillee maal jee duuba. Laa taqnatu min rahmatillaa jee duuba. Rahmata kiyyarraa garaa muratinaa jee duuba. Gartee rahmata. Karaa murinaa wallahi. Wallahi naaf gala feeru. Got you feeru Jailu. Wallahi. I know why are you are doing this. Rakkoon qabu. I know mamme. Wallahi lazim rahmata sii godhu jiran. Waqasaman billah. Rahmata akkam sa? Rahmata akkam? Rahmanni akkanaa jira. Rahmatni bar reefuma ture ganama. Maal rahmatamaan naa godhan? Harkaan hundi isa yoon harki isaanii. Wallahi lazim callaa rahmata sii godhu jiran. Wallaahi lazim badhaasu rahmata naaf hin godhin. Wallaahi. Maal rahmatamaan naa godhan? Akkana jaanii mudii sirra qabatani. Wallahi wallahi waan hin beeku. Awoo brother amma laal jechi kee kun na aarsa adabbii kee caalaa rahmata si godhu jira munaa min gisee jettu. Wayyaa rabbi rahmata namaa godhetis jalaan baanu yaa boo.